وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa, nama isin barsiisuu fi akka dhalataa kaleessa asitti dhalannetti jireenyi kenna shee Muusaan kennallee daddafaa as dhiyaadhaa. Kaleessa asii baanee teessoon kenna, jireenyi kenna magaalaa Shaashamannee ta'ee, sheekonni kenna achitti deemanii nu dhufanii, bifa lamaan nu dhufanii, biyyatti illee dhufanii, akka dhalataa diida'aatitti illee nutti dhufanii. Amma kana ulamaa waliin dhufne. Ulamaani kun nama kalee isin keessaa bahee, sheeka kenna, Sheek Saafii dhalata, Sheek Saafii Siraaj, dhalataa biyya kanaa, gosatti ataabaa adamii kataan, ilmi halqaa sheeyni kenna Shee Abdulmannaan jaalatan, ilmi qaalii taate, ilmi nahwii, ilmi sarfii, ilmi balaagaa, ilmi mantiqaa, nama har'a barsiisaa jiran, magaala akka godina Arsii Lixaatitti magaalaa Arsii Nageellee keessatti barsiisan. Isaan waliin dhufne. Waa lamaan dhufnee jirra. Tokko Haaji Hulleen irraa tuqanii jiranii, kalammaffallee isaan tutuqaa, an isaanii dabarsee jira. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odoo guyyaan dheerattee wanni haasofnu waa baay'ee ture. Biyya teenyaaf wanni tuquu barbaannu baay'eedha. ولولا هيبة العلماء الأجلاء وعلى رأسهم الدكتور مفتي ديار الحبشة دكتور جيلان، لا أتكلم عن العقيدة والتوحيد، وهو المناسب لشيخنا شيخ عبد المنان شيخ عبد الله، ولكن وهذه الإشارة كافية. ثم أوصي ثانيا بعلماء وأجلاء ودعاة هذه الناحية أن ينظموا العباد والبلاد وعلى طريق التعلم والتعليم والتنمية والازدهار. Gabaabinaan wannan jechuu barbaade, wanni har'a guyyaa har'aa dubbatamu odoo baay'eellee ta'e, dhaamsi biyya keenya qabnu heddullee osoo ta'e, wanni toohiidaa dagatamuu hin qabu, keessi isaa bal'a. Eegas ammoo biyyi keenya ijaara bal'atti hajama, tanziima bal'atti hajama. Wasiyyaan ulamaa keenya an jedhu, biyya keenya nu ijaara, tokko nu godha, wal duuka nu oofa, afaan tokkoon, khaxii tokkorra, xariiqa tokkorra akka nu deeman jechuu barbaada. Ummanni illee dhagayaa, ulamaa jalaa, ulamaa jala hiriira, waan ulamaan jedhu fudhadha. Nama laafallee osoo tahee ilmitu hangafa. Waan guyyaa har'aatitti yoo deebine, nuti waan dhalataa naannoo kanaa taanee, jireenyi Shaashamannee, akka carraa sheeni keenya nutti dhufanii, tasuma nutti dhufan. Shee Abdulmannaan dhufiinsa isaanii san hirrifannee, waan amma Haaji Hulleen tuqan kana dhalataan kun qofti walitti qabnee dhufne. Shaashamanneen cidha biraa irra turte, isinuu ni beeytanii. Shaashamannee guutuu irraa bakka bu'uu hin dandeenyu. Boruu iftaan yoo Rabbi jedhe waan isin gammachiisu isin dhaqqaban. Tun immoo ariifannee "وعجلت إليك ربي لترضى" jechuu saniif afoo baanee dhufne. Akka dhalataa naannoo kanaa, jiraataa Shaashamanneetit, 500,000 nurraa jaaladhaa yoo jennu, itti aansinee ulfinna qabna sheeka keenya Shee Abdulmannaaniif gaaf duraa. Nu biraa tasa nu dhufanii nu biraa galani as nu haa dhufanii asitti ulfinna kanaan dhaqqabsiisuu barbaanna. Sheyni kenna Shee Abdulmannaan uffata ulfinna qabanii jedhanii namni uffata kana waliin uffisu immoo Dr. Jibriilii fi Dr. Abdul Jaliil falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Warri Shaashamanne irraa dhufan dhalataan asii 500,000 mee takbiiraa maal jettan himme? Sheeka kenna Shee Abdulmannaantu gadi bayan. Waan obbo Qamariin fide, obbo Haji Mustafaa fide, Dr. Abdulaziizin fide, Dr. Xaahirin fide, biyya san irraa kan dhufin illee waan gugurdaa fidee dhufeef sheeka kennatu ka takkaa gadi hin bayin gadi bayan waan ta'eef akkasitti Shaashamanneen immoo waan fidde hin laalla. Shaashamannee nama Oromiyaa fi Itoophiyaallee bakka bu'u Doktor Qamariin fa'aatu jira takbiiraa maal jettan himme? Yoo Shaashamannetti 10 million illee qabate, shan illee yoo qabate, tokkollee yoo qabate, dhiira akkasiitu ayi jira. An kanaafuu hin jenne mucaan keessa waan fuudhati irra jira jette an mucayyoo. Mee takbiiraa maal jettan himme? Takbiir! Badhaasanii jiranii isin warri Shaasha irraa dhuftan galatoomaa. Haji Musaan, Haji Hulleen, sheeka kenna Sheessaa Fiifaa waliin warri maqallee isin hin dhayin hundi keessanuu madrakii takkaa itti hajamna waan ta'eef sheeka fi isinillee bakka keessanitti deebi'aa. Itti aansuudhaan magaalli Finfinnee obbo Muhammad faa jilli isaaniitiin durfamu. Obbo Xaahir nama gartan immootu itti gaafatamaa baankii mee isinii hima. Nama waan gurguddaa qabu keessummaa gurguddaa waliin arjaa kenna Haji Mustafaa faa daa'ii kenna guddaa arjaa. Dooktar Qamari Huseen immee wal arguu barbaanna namni jettan takbiira maal jettan immee? Mee al tokko takbiiraa ol jedhaa godhaa mee takkaa takbiiraa maal jettan himme? Takbiir! Mee kunoo lafa teessan dhuftanii Arsii Sikkoo Mandootitti lafa teessan dhuftanii lafee teessanitti dhuftanii tiimiin obbo Muhammad illee warri Finfinnee asuma keessa jira nawaamaa nuun jedhe. Obbo jettanillee. Laalla abbaa obboo miti isin. Hin dhageettanii isin. Muhammad Khaliil asii isin waamnaa amma immoo haasawaa har'a Rabbi fidee nama amantii lamaan wal jala qabuun beekamu kagartanii immootu akka Afrikaatitti qabnu Ustaaz Qamar Huseenitti deebifnee jirra. Mee haasawuma isaaniitu hin dhageettanii. Takbiiraa maal jettan himme? Allahu Akbar! Takbiir! Allahu Akbar! بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa diidaa keessa dhufnee dachii teenna keessa jirra. Arsii sadan waliin fiduudhaaf deemna. Kaayyoon keenya tokko, bakki baanee tokko Madolaawoo baanee ilmaan Arseeti Sikkoo Mando akkuma isin beektan sani sadaffaa illee jirti jedhanii. Egaa wanni guddaan wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraqu. Rabbiin keenya nu dhaame tokko ta'a addaan bahinaa jechaadhaaf tokkummaa keenya san labsuudhaaf malee waan addaa waan uumnu hin qabnu. Silaafuu baale didaa dhufnee nahwii dubbachuuf oorruu teessan mantiqa irraa himuuf mana keessan tafsiira irraa isinitti himu oorruu teessan halkanii guyyaa qottanii kitaabni isinitti hin jirru. Wanni har'a dubbannu silaa baay'ee gaafa da'awaa walitti deebina. Har'aaf ammoo wama guyyaa fakkaatu dubbatani. Waan amma jalqabame kana Rabbi galmaan nu haa gahu. Ummata si bahe kana mara Rabbi haa milkeessu. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا غدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما هي. Dunyaafii miti, qabaleen sin waamne, gareen sin waamne, poolisiin sin giddisiifne. Rabbii jedhanii akkana yeroon booda yookaan yeroon dura akkana bahuun khayrun min addunyaa wamaa fiihaa aw kama qaala rasuulu sallallahu alaihi wasallam. Waan qabeenya duniyaan kun hundi qabdu isinii caala nuun jedhe nabiyyiin keenya saadiq al-masduuq. Egaa laa yajtami'aani gubaarun fi sabiilillaahi wa dukaanu jahannam. Kotteen karaa Rabbii kana keessa baatee daaraan dhaheef, aduun akkana nyaateef, ibiddi jahannam wali arguu jedha riwaayaa biraatiin. Warra milkii san argatu Rabbi isin haa godhu. Isinii warri asit bahee waan qabu sadaqatee, ka dhabu ammoo hamileen bira dhaabatee asit bahe malee mara Rabbi gumaataan nu haa gaachu. Silaafuu wanni dubbadhu baay'ee, wanni soddaadhaan teennallee didaa gaafuu dhufuu barbaanna. Waan baay'eetu jira. Amma guyyaa guyyaa sadaqaati, waan sadaqaa dubbanna. Maali jennaani, intalti gabbarti meeqa innaa maal jettedha. Gabbarri meeqa jennaan akka intalti boottetti laallaa jedha. Nu har'a wanni barbaannu oduu dhageenyu, bulchiinsi magaalaa kanaa, aanaan bulchaa biyya kanaa, lafa gahaa misoomaaf ta'u yoo kennee jiraanne miliyoona 10n 15n nu dhibu. Kantiiba asiin nu haa dhiyaatu. Gahaa lafti islaamaaf kennan kaarimeetirii 400 kennitanii korojoo tana irra nu kadhattanii nuun jedhaa roobmanni. Nu amma sagalee ummataati. Lafti teenna hadha Adaanechi kaarimeetirii 20,000, 30,000, 40,000 gabbaatee na ambaa kennitu diidaa keessan lafa awwaalaa naa kenna, lafa masgiidaa naa kenna jedhanii akka durii taa'uun dhaamsa Haile Sillaaseeti as keessatti hafeera moo dhuguma lafti islaamaaf gahaan ta'uu kennameera? Kana wanni nu barbaannu waan nu fakkaataa nu kennaa, waan isin fakkaataan kenna. Birrii rakkoo qabnu. Kaare meetirii 400, kaare meetirii 100 maal jechuu? Kun dafatu dhabame. Diidaa badhoo dachii Rabbi si badhise. Mootummaan keenya durii sodaatan waan dubbatan. Gaashee manfas quddus hin dodan intinaan Rabbi gadaa san bira nu dabarse. Shufeeriin keenya, gadaan keenya, Abiyyi keenya, Shimallis keenya, bulchaan keenya, wanni qocoo isin kadhata harka isin jala qabnu maal? Lafa badhisaa nuu kennaa, itti ijaarratamu. Allahu Akbar! Wanni barbaannu kaaree meetirii 400 qaba gumii dhimma islaama magaalaa kanaa yookaan ammoo Roobe. Roobee biyya aalimaa, biyya ulamaa'ii, biyya aaqilaa, kaaree meetiriin isin keessa salphine. 400 ካሬ ሜትር፣ 200 ካሬ ሜትር አንድ ተራ ግለሰብ ሙስሊምን ስንት ሚሊዮን ሙስሊም waan agartii tanaa kennu sila lafumatu hin jirre moo isinumatti hodha asbaaha nuu hima. Maal jettan ummata? Hin kijibee isini kaasuuf hin jenne, tama jirtu jabeessuufi. Lafa nuu dabaltan nullee yoo saggan birginee gakkennina. Kootuu kantiibaa bulcha as dhaabadhu, nu gamachiisu, nullee gammachiifne badhaafne gaddeega. Yoo isin dhodhoomtan nullee dhodhoomne, waan guurree fiinne kiisin dachaafne biyya deechina. Allahu Akbar! Bulcha jechuun ka ummata ajajamu. Lafa nuu badhisii nuu kenni, lafti yoo nuu badhattee nuu kennite hin kennina. Jaalanne bulchiinsallee, jaalanne biyyallee, jaalanne biyyi yoo badhattee lafa nuu kennite hin kenninaa akka jedhu. Itti aansuudhaan doktora nu keessa jiran Doktar Abdulaziz, የኢትዮጵያ ምርጫ ቦርድ ፕሬዝዳንት Ustaaz Mustafa Hussein dhiirra akkanaatiin nu keessa jira. Yoo isin asii nu dadhadhee himanna mangistii qabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Mee takbiiraa maal jettan himme? Takbiiraa maal jettan himme? Mee waan isiniin jedhu, Rabbi Ustaaz Qamariin nu fide maal jettan himme? Amma immoo Ustaaz Mustafaan as bayanii, eegasi Doktor Abdulaziz itti haa aananii. Daqiiqa takka takka qofa isin haa argan malee dheerinna hin barbaadu, nuyyuu akka dheerisitanillee hin barbaadu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan? Akkana fakkaatutti yookaan bulchaan yookaan kantiibaan illee Bayaan Qaasim arjummaa isaaniitii fi bulchiinsa isaaniitiifuu hin dhabamtu. Taan irratti walii gallaa, taan asitti walii gallaa, isin koottaa takkaa. Mee takbiiraa maal jettaniin mee? Takbiir! Wanni diidaa dhuftanii dhabdi hin jirtu. Hin kenninaa. Daa'iin gurguddaa kantiibaa. Kantiiballee naa dhufanii mee kantiiballeen. Mee takbiiraa maal jettaniin mee? Takbiir! Obbo Muraad Abdallaa. Obbo Muraad Abdallaa kantiibaa magaalaa Roobe. Akka kantiibaa Finfinneetii fi Adaamallee taatan isinii hawwinaa. Mee takbiiraa maal jettaniin mee? Obbo Muraad Qaasim eessa jiran mee? Muraad Shee Abdallaa eessa jiran? Kantiibaa magaalaa Roobe. Bakka bu'allee yoo jiraatan, yoo jiraatullee baatan rakkoon qabu jedhanii Ustaaz Mustafatti deebisee jira. Bulchaa keenyaan maal jettanii mee? Allahu Akbar! Kanaaf isin gammachiisuuf isaan qophiidha. Guyyaan hadhaa akkuma gartee ustaazni keenyaa fi mashaayikni guguddaan asitti dubbatan guyyaa arjoomaati, guyyaa seenaati, guyyaa seena qabeessa magaalaa seena qabeettuu keessatti dalagamuuf isinillee oo'i kun, aduun kun osoo waan tokko gartee waan kanarraa isin hin dhaabin as dhuftaniif galatoomaa isin hin jenne. Rabbillee jazaa isinii haa deebi'u. Hinjifattanii wanni ijaaruuf deemtanillee ijaaramee abshiiraa isin hin jenna. Tun akkuma Ustaaz Qamar jedhanitti waan bulchaan keenya jedhu irra dhaabannee badhaasa keenyallee gumaacha qabannee dhufnellee isinii dabarsinaa. Doktor Abdulaziz illee kalimaa takka dhufanii assalaamu alaikum isiniin haa jedhan. Doktor Abdulaziz haasawa isinirraan fixu jedhanii. Salaamu alaikum jedhan. Hayyee hayyee. Obbo Xaahir illee akkas jedhanii bulchaa aanaa Roobetitti deebifnaa, kaleessallee irraa fuune, har'allee irraa fuune. Har'a immoo eegan irraa fuune qondaala gurguddaa fide Rabbii amma waan jettaniin homa keessummummaa isaanii haa taatu, Roobe homaan taatu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Wanni kabajamtoonni keenya jedhanii, jaalatamtoonni keenya daa'iin jedhan dhugaadha. Wanni beekamuu qabu, wanni sodaa malee hin dubbannu. Lafuma teessan isinii kennine. Teessanii miti? Lafti bar teessanii. Kanaaf amma wanni ta'uu qabu, dura kaaree 900 kennine, achumatti 400 daballee iddoo tokkotti bal'ifnee reef 1300 kennine. Kuni gahaa moo gahaa jettan, gahaa miti. Adeemsa hojii mootummaa keessatti immoo mariidhaan geggeeffamoonni waa kennamu. Mari'annee daballaa. Mee takbiiraa maal jettaniin mee? Lafti isaan kennan sun immoo magaalaa garaacha fooqii yoo irratti ijaarre koofiyaa akka xiyyaa namarraa buufti, maal jettaniin? Handaaraa biraan kennine. Bulchaa keenyaan asit galatoomaa jennaa, takbiiraa sadii oo'aan bakka nu deebisaa isinii awwaadhe jedhe. Mee Allahu Akbar, Allahu Akbar! Egaa nu ammoo Ustaaz Abdulaziz, Dr. Abdulaziz isin dabarsaa. Taan ammoo akkuma isin itti mirgitanii itti siidhee lafa arginaan itti daballaa. Ammaaf ammoo Ustaaz Abdulaziz, Ustaaz Mustafa, ammallee Xaahirtu jira kan magaalaa kana qasaqasee kootaa biyyattii laalaa nuun jedhee nu fide. Rabbi jazaatee isaa deebi'u. Maqaa Ustaaz Sheekh Abdulmannaan jaalallee keenya kan waggaa 20 oliitiin 1 miiliyoon birr finnee galchine. Takbiir! Allahu Akbar! Hinna mee takbiiraa maal jettaniin mee? Funoo lala. Mee Doktor Abdulaziz himaa kootta. Sila nama dheeraa kana boordii Itoophiyaa harkaa qabamaayyuu halaaltu mee deemaa meeysi. Namni gabaaban hin dandayaayyuu halaaltu ana wajjiyyuu hojii wayii. Hin dhageettanii Doktor Abdulaziz akka suufiyallee akka namni waliin finne ka godhe, nama duraan minbara keessattuu wal dhabu akka silxaana irratti waliin dhabne godhe. Lala Doktor Abdulaziz takkaa gartanii mootu keessa nu haa bayanii. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ani waan guddaa dubbadhu hin jedhu. Dr. Qamar dubbatanii, Ustaaz Mustafaan dubbatanii, kana kulli katara ulamaa'iin kenna, abboonni diinii, fadiilata Dr. Muftii Diyaar al-Habashaa Dr. Jeylaan as jiru, akkasuma immoo ulamaa'iin majlisaa, kaawunsiliin majlisaa ka ulamaa hundi isaa as jira. Kanaaf waa dubbachuun hin danda'amu. Wama lama jedhee geessa. Awwala roobe bakka gammaddanii, wanti jalqabame ni xumurama. Filmaanni jalqabamee xumurame, projektiin kunis jalqabamee insha Allah ni xumurama. Allahu akbar! Warri asitti baatan galatoomaa. Bulchiinsi magaala kanaatiin wanni jennu, muslimni filmaata isaa nagayaan jalqabee xumurate, filmaanni dhufus guutuu deeggarsaan dhufee akka gaariitti deeggarsa gaariin ni xumurama insha Allah. Allahu akbar! Galatooma, waan nu gootaniif, waan nu gaafattan kennuuf nus qophoodha. Rabbii eebba projekteera kanaaf asitti warra deebi'an haa godhu. Wassalaamu alaikum. Amma bakka ofiititti nuu deebi'anii, waan jiru waa lama jira. Gabaasa gurguddatu jira. Galatooma, ulfaadhaa. Obbo Muhammadittu hafemmoo amma wanni part two, part one. Daree awwalaa Haaji Abdulqaadirii fi Makkiyyaa, eegas paartiin lammaffaa Finfinnee Dooktor Qamarii, itti aansunaan immoo obbo Muhammad illee adduma jirraa jedhan obbo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Ani baay'eellee dubbachuu fi miti. Gareen na wajjin deeme ka Finfinneerraa obbo Nasraddiin dabalatee gumaacha pirojektii kanaa waliigala 1 miiliyoona gumaachaniiru. Hin xiqqaateemii? Maal jedhan? Kanaafuu immoo pirojektiin kunoo ka itti fufu taatee laallee biraan dhaabannaa, meeshaan illee, qarqaarsan illee, yaadaan illee jedhanii jiraataa Roobeel ijoollee tokko tokkoo fi ijoollee Finfinnee walitti gurmeessinee kana goonee jechuudha. Ka biraa mootuu maqaa abbaa kiyyaatiin obbo Kaliil Usmaanin qarshii 500,000 ni laadhaaf. Mee takbiiraa gadi ta'a, caqasaa takkaa waan namni kun jedhe. Sabbar zeenaa, mee dhageeffadhaa, warri madrakii gubbaa sun waan dhageettantu jira. Waan jedhe obbo Muhammad Kaliil, akka dhalataa Roobee, aanaa Roobeetitti, ka Finfinnee keessa jirrutti 1 miiliyoona. Mee takbiiraa maal jettan himmee? Akka abbaa kiyya obbo Kaliiliif akka Rabbi na araaramu seenaa galmeessaa qarshii 500,000 jedhe. Mee takbiiraa maal jettan himmee? Ee wallaahi, mee Sheekh Abdurrahmaan kottaa, du'aayii maal jettan himmee? Matuma kanaahu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Ati abbaa kee yaadattee maqaan abbaa kiyyaa asitti haa dhabu jette. Rabbi maqaa sitti haa godhu, maqaa kee Rabbi haa tiisu, maqaama kee Rabbi ol haa fuudhu. Kanaaf insha Allah warra kenne maraafuu Rabbi haa kennu, kennaa maraa barakaa Rabbi keessa haa kaa'u. Namni gartee taraan sin gayin, nu ammaa tana taraan deemtee namni martuu waa haa kennuu barbaanna insha Allah. Waan jedhanii Sheek Kamaal abbaa kafaalaa yatiimaa Finfinnee jiran. Qarshii 100,000 jedhanii warri gandaan tuqamne, warri dhuunfaan tuqamne. Amma waan jedhan doktorri kenna, muftiin Doktor Jaylaan, namni tokko akka haaxirii tana keessaa hin baane. Kuno anu ay jira, salaata akkanumaan qilbatti garagalle salaannaa, namni tokko hin baatanii, hojii islaamaan kun itti fufuu qabaa jiran. Ammallee seenaa galmeessuuf ta'aa jirtanii gammanne jedhan. Mee waan doktorri jedhan fudhanne namni jettan harka mirgaa onnaa baasaa. Mee abbo, arra guyyaan guyyaa seenati. Amma salaatatti seennee, asumaan azaannee iqaamnee, namni tokko hin bayinaa. Diidaa keessummaa biraa deemuun hin beekamu, keessummaa kabajuun beekamtii. Daa'ii gurguddaa jira, olomaa gurguddaa, warri amiinyallee hin ariifataa. Maal jedhamne isaanirraa fuunetiniin kara gartanii iqaamatitti deebifna. Ahaa, ka Finfinneen dhumne isin? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaan Finfinnee kan Muhammad Kalii wajjin jalqabne hin dhumne, nama baay'ee nu jala hafe. Gaafa niyyaa isaanii nu beeysan isin beeksifna. Akkanas waldaa tola oolaa diidaa ka gurmeessine, ummata tajaajilaa jiru, ka yatiima tajaajilaa jiru, harka qalleeyyii tajaajilaa jiru, waan qaburraa 100,000 isinii kennee jira. Kana isin beeksisuuf galatooma. Waldaa tola oolaa diigdaa jedha. Isin salaata booda goona moo maal goona amma? Amma akkas taan nu jalaa baddan, uummata buqqee irratti nu waan dubbannu. Haji turuun isin dhaadattanii tullee kennu marmoo keessaa bahe duubatti nu harkiftan. Amma waan gootan isinummaan dubbadha. Akka Boodaa dubbannu. Akka aanatti 100,000, akka majlisaatti 50,000, 150,000. Waan jedhan immoo bulchiinsi aanaa Amiinyaa iqaamaa jedhanii, amma sumaan iqaama booda eshi Ameerikarraa jedhanii. Ameerikarraa Saadaam Huseen Haberraayi. Saadam Huseen Haberraa Ameerikarraa 100. 100,000 jedhe takbiraa. Ameerikarraa takbiir du'a. Ameerikarraa jedhe. Rabbi hajaate Rabbi haa baasu. Amma iqaamaa boodatti deebina. Allahu akbar, Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Hayyee. Taate. Saffaa keessan sirreeffadhaa. Doktorri saffaa sirreeffadhaa jedhanii, warri udu'a qabdan sirreeffadhaa. Warri biyyaa itti guuttadhaa jedhaa. Warri biyyaa itti guuttanii, ani immoo jidduu san dhaquun dirqama. Takbiiraa keessan isin dhageessisaa duuban ittiraa, warri udu'a qabdan martuuyyuu. Warri biyyaa itti guuttattanii, warri musaafira immoo lama qofa waan salaatuuf jecha. Adaa dubbiin nama guddaa jira dhageettanii sagaleen hin dhagayamu as. An achi yoo isaan bira dhaabadhe ta'a. Istoo saffaa keessan sirreeffadhaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. سمع الله لمن حمده. ربنا. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Warri biyyaa itti guuttattanii, warri musaafiraa immoo hin salaanna bakki jirtanii, warri lafa fagorraa dhuftan. Asirraa salaanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala falah, qad qaamati salaati, qad qaamati salaa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, laa ilaaha illa Allah. Allahu Akbar. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Amma bakka keessan qabadhaa. Warri salattanillee, warri yoo salattanillee bakka keessan qabadhaa. Sagantaan kennaa karaa xumuraa waan deemuudhaaf ka'ee warra daldaltoota dhuunfaadhaan waa kennuu barbaadu sanuu dhiigaan barana midhaan illee tolee jira. Lafti xiyya barana midhaan baafte tun warqii haa baaftu warri jettanillee midhaaniin har'a warri nu gabaastan isin eegaa jiru. Barana zakaan biyya teessaniitu zakaan isin baaftanuu hiyyeessa baay'ee duroomsiti waan ta'eef, daldaltoonni aanaa Roobee warri 100,000 kennitan, warri 200,000 kennitan, warri 10,000 kennitanillee qophaayaa. Amma itti aanuu hennaa waan kanaaf jecha bakka nuu qabadhaa. Gandoonni aanaa Roobee jala jiran homaan dhageenyee hojii keessan amma itti fufa. Amma itti fufa hirmaannaan. Amma immoo waan isiniin jedhu gabaasa. Majlisni godina Asallaa deynii miliyoona 30tu nurra jira. Kaguure kunillee kennumaa dalagaa walitti qabnaa, dalagaan teenna. Isinin geettu, isinin geenne malee qarshii 100,000 jedha abbo majlisi. Maaleen nu dalagaa jira, waliin waliif jecha waliin dalagaa jiramaa. Deebi'anii takka waatu jira. Doktor Jeylaan. Waatu jira badhaasoo itti jedhanii. Muhammad Ali. Mee seenaa gabaabduu illee waan haasa'u. Seenaa takka yafacha waan takka waan isin kadhadhu takka takkaa daqiiqaa wayii wayiif natti aaraa jirani asuma naa turaa isin na yaadachiifte. Wayii xiqqoo waan wayii afacha wayii. Mee takka nama biraa ka arguu barbaaddanillee ta warra Finfinnee tan dhuminit jira, warri aanaa Amiinyallee gabaasa qabnaa jedhan. Warri aanaa Amiinyaa bulchiinsa fi hawaasa fi majlisa waliin 150,000. Takbiraa maal jettaninne? Takbiir! 150,000 isinin geettu, isinin geenne malee isinin geettu jedhanii. Akka tasaa ta'e immoo warri gabaasa gandootarraa, masjidootarraa, aanotarraa, Finfinneerraa, baankiirraa, warra dhuunfatirraa, midhaanirraa, horiirraa. Warri kennuu barbaaddan har'a homaan hambifannoo warri jettan mee harka mirgaa baasa. Horillee hin kennina, midhaanillee hin kennina, warra baankillee asii barbaanna, warra waajjiraan kennullee asii barbaanna, warra masgiidotaan kennullee daqiiqaa 5 keessatti nutti koottaa asii barbaanna. Kanuma waliin wal qabatee Warri faayinaansii immoo waan jedhantu jiran. Warri kennan kun galchaan jiranii riisiitii murataan jiranii jedhanii riisiitii muraaf isinillee bira dhaqaa riisiitii kennaaf isinitti dhufuu qofaan. Namni keessummaa isin arguu dhabuun hin mala waan ta'eef warra Finfinnellee warra Adaamallee warra Shaashamannellee ay jiranii kaa wal qoodatii kun riisiitii kennaa fi irraa muraa irraa qabadhaa isiniin jenna. Haaji Hulleen Shaashamanne irraa Doktor Qamarreef Shaashama Finfinne irraa Haaji Abdulqaadirii warra Adaamati irraa warra Adaamaa kun Haaji Abdurrahmaan fi Haaji Turuu irraa dhaqaatii riisiitii fudhadha. Warra dheeraa Abdushee Abdulmaalik irraa fudhadha. Warra disiisillee fudhadha. Maraayyuu nambisinaa dhaqaatii fudhadha riisiitii keessan keessa deemati. Kanaaf amma warri baankitii fi warri baankitii fi warri dhuunfan waan iyyatuu barbaaddan warri roobee naggaaden roobeen dhokatina miliyoona san kennitaniin dhokatina warra 200 warra 300 kenne jira dhiira 500,000 kennutu jira har'allee isin eyna birrii 10,000 illeen 100,000lleen. Doktor gabaasa kana gabaafnee Doktor Jeeyilaaniin isinii waamnaaf acha ishii. Gandoota magaalaa kana jala jira. Hayyee. Bulchiinsa aanaa ta'ee waajjiraaleen garaagaraa ammaan gandoonni ganda Ataabaa Roobee asitti barbaadamte. Ataabaa Roobee. Roobee duwwaa tokko. Gandoota. Roobee duwwaa tokko. Roobee duwwaa lama. Jaawii Sabiree Cafee Atiyaa Ifiira Abboonni Suudee Hasan Daabee Eshi afachaa eshi isinii waama afachaa keessa. Amma jidduun Doktora keenna Doktor Jeeyilaan Khadiir badhaasa warra Fetoraalii Muhammad Aliitu badhaasa isaanii qopheessanii badhaasa isaanii haa fudhatanii namni badhaasa kennuuf immoo sheeka keenna Shee Mahmudii fi Shee Jamaal wajji dhuftanii kennitanii fi maan bareeddanii wal bira jirtanii bara. Allahu Akbar. Warra Finfinnee Abdulatiif qabadhaa waraqata irratti warri kumitee achiisu waan anaaf afaanii namayu qabadhaa. Warra Finfinneetti Abdulatiifi qarshii 100,000. Galchee jirallee galchee jira qabadhaa wayita asii afaanii na bahu. Badhaasni namni badhaase immoo ilma gartanii immootu Shee Abdul Mannaan eessa jiran bara argin dhabe. Shee Amaan takkaa fudhadhaa maal jettan mee? Hoodhaa jedhaa maal jedhuu barbaaddan Shee Amaan? Amma wanni xiqqoo haasa'uu barbaanne naannoon kun magaalaan kun nama bu'uuresse qabaa nama irraa ka'e qabaa. Galchuu Idaa ka jedhanii fi Diimaa Imaroo kutuba Abbaa Garoo ka jedhantu bu'uuresse. Magaalaan Roobetu yoo duraa bookee gubbaa jirti. 1914tti namni booke irraa lafa bal'aa kanatti gadi buuse galchuu idaati. Eegasii biyya kana immoo bulchanii akka wal hin saamne, akka wal hin miine teessoo kaayatanii gabayaa keessa taa'anii akka namni wal hin saamne, yoo galgala aduun dhiitu ani galee galaa jedhee namni labsii baasee roobee tana gadi dhaabe galchuu idaati jedhama. Abbaa Alii jechuudha. Eegas immoo Alii Lanjoo maal hojjetanii? Magaalaa roobee tana tartiiba godhanii, mana amantaa lamaanitu addaan kennanii, mana barmootaa kennanii, mana masiidaa kennanii, katamaa kana ijaaranii namni jedhan abbaa manzaa Alii Lanjooti yookaan Alii Galchuuti. Jara kana seenaa kana takkuu doktorri keenna biyya nan dhufne, odoo abbaan keenna jiraatanii har'a sangaa gaala kennamuu qaba, anillee haga humnaatiin doktora keenna fuula deebi'uu qaba jedhee Gazaalii Muhammad hayyuu namaati kunoo ufee doktora abbaa keenna hambaa keenna uwwise. Akkasumatti illee warri uffifamu baay'ee jira, garuu waliin gayanii wal namaan gayuu. Maashaa Allah, Doktor Abdallah Khadiir, maashaa Allah, kabajamaa ulfaataa silaa nama kana maraa waliin ga'uu qabna. Haga itti gaafatamaa godina keenyaa bahuutti nurra laalina. Amma sheeka keenya Sheekh Abdurrahmaan illee jiranii, amma immoo sheeka keenya Sheekh Alii Jimmaatu nu bira jiranii, Doktor Jibriil Qamarillee takkaamee as bayaa, biyyuu isin hawwite. Harka qofaami, asillee yooma dhuftanii asichi gara galtanuu malaaltanii bar. Sheekota, mee takka odoo sheekatti kennin. Warri kun haa ta'u bareeda godhanii doktora keenya baga uffiftan jennaan, warri fituraarii Muhammad Ali baga uffiftan, ataabaa kiyya akka isin jalaan hafne daddafaa. Doktor Kadiiri, warra ammoo mangistummaan harka jirtu, warra abbaa jifaartu ay jira, dafaa nu dhaqqabaa uffata tokko kunoo Shee Alii Jimma. Doktor Jibriiltu dhufaa jiranii insha Allahu ta'ala. Nutilleen hiree har'a guddoo kana hagana geettu keessatti qooda leencaa osoo fudhanne hin deemnu. Kan beeyne illee beekaa, nullee warra diidaa warra roobeeti, asuma quba qabaadhaa jechuu fi akka maatii gartee jundii abbaasitti 200,000 gumaachinee jirra insha Allah, dhalataa magaalaati. Allahu Akbar! Dhalataan magaalaa kanaa sanuu Finfinnee miti. Karoobee waan dabalamu jira. Shee Alii Jimmaa 200,000 nan takbiira maal jettan himmee? Waan dabalataatu jira jedhan. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan amma jedhaniin dabalata immoo maatiin Jundii Abbaas nama sadaqatuu hin dandeenyerraa guyyaa har'aa kana dhufanii nama sadaqaa kennuu hin dandeenyerraa maqaa abbaa keennaatiin amma iddoo kana jiranii Haaji Kaadii Jundii maqaa isaaniitiin anumti ofirraa qarshii 200,000 hin dabalaa insha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Kana fakkaatti dubbiini ganda gartee barakaa kana ka maatii Jundii Abbaas namni wakiila ta'ee irraa naa haasa'u isa kennadhe, kunoo obboleessa kiyya qaadii dubbadha. Bareeda kaaree naa deebisanii khayriin isaanitti haa deebi'u. Ulfaadhaa, wayyabaa, horaa bulaa deebanaa jennaani, maatiin kun maatii barakaati. Ka amma 200,000 dabalelleen doktoora ilma isaaniiti, nu wajjin agartanii isin biraa nafuu walitti 400,000. Allahu akbar! Du'aayii isinii kennanne, abbaa keenna muftii Afriiqiyaa Abu Abdurrahmaan Doktor Jeylaan Khadirirraa jalqabee ka itti aanu mara, ka gaaraa dhufeef ka gamaa dhufe maraa waliin kunoo Shee Abdalla waan jedhan haa jedhan ka. Mee waan jennu, ani waan jedhu hin qabu, Dr. Jibriil waa haa jedhanii. Walitti hidha malee hin taane baraamu. Dr. Eebbisa. Maaliif? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Guyyaan har'aa guyyaa addaati، guyyaa diida'aaf diida kana ibsirraayi. Rabbi isin haa ibsu. Warroonni waa kenne kana hundaafu Rabbi isaanii haa kennu. Warra milkaahu Rabbi isin haa taayisu. Guddina irraa Rabbi isaanii haa dabalu. Haaji Jundiif, ilmaan isaaniitiif, maatii isaaniitiif, saahiba isaa illee Shee Alii kennaa fi Shee Abdurrahmaanin, warra hundaa barakaa Rabbi isaanii haa godhu. Muraada isaanii Rabbi haa guutu. Har'a guyyatti guyyaan dhugaa nama gammachiisu irraayi, guyyaa doktorri kenna as dhaabbatan Abu Abdurrahmaan wa Abu Ja'far wa غيرهم من العلماء، warri gugurdaan as dhaabbate yoo kanaan hin gammadin roobe waan gammadduun hin qabdu. Rabbi gammachuu warra haa tursiisu. Warra guddatu Rabbi isin haa taayisu. Ani asumatti Sheekh Abdallah kenna. Amma ulfaadhaa jennaa, du'aayii godhuuf sheeka keenya Shee Aliif bira jira. Subhaanallah, birrii dabalchiisuuf isintu bira jira. Hin dhageettanii miisi. Amma gabaasni masgiidota kagandoota mee warri dhuunfadhaan. Ganda Jeenaa Gadamsaa irraa maqaa gandaatiin qarshii 73,000 muratanii jiran. Ganda Jeenaa Gadamsaa.